Ashama harka fune dawoto TV Harari baku majirtam maratu salam tantenya tanunira burkiti sinagesu yecha ama yoro odure genyet jirra odue jinana fendi mamadi hangadumatimo nuwalin turan afiratenya. Manni mare bulchinsa motu manano harari utine dambik indomina egum safi serna hoji wamburale misoma murte sudaf behera gazise. Manni mare bulchinsa imota da darreti mare chura murte dabar setjira gabasa kana tegisti ballata ketan desti. Walgay idle manni mare bulchisa nanno harari kekiesin imota da darreti mari ati murte dabar sira aka gabasa wajirat imota communication imota manan chamu disuti manni mare cha witni dambi irajala indomina egum safi sirna hoji hoji wambura lemisoma murte suf ko pairati mari ati raka sira sirna indomina egum safi hoji wambura lemisoma murte suf witni dambi be sirna buhura lemisoma fi jarsa maya gam safi waliti hidame hala itufisa kabun akadiriru kanta istau era mira kesatu sirrikun ijarsi burale misoma wal fayyada akatau basi wal calma hedisu misoma itufisa qabu galman gaufi tajajila yero dira akakenu gargara jeda mira barbaci summa hoji wan burale misoma adunya marafi kuma ceisan bakabu indandenye ilalte kisagalchun bala fidu malu hedisu dandeti fi tigafatam maqoda fudatota hunda walini fi dufa akarsi su dandau sinna hoji ifatai dirisun ni danda majeda mira manni mare bulchisa motumana no harari dambi kana ratti balina mari ate harra haga yelama kumala mafi kuda jarra egale hojira akaur murti sira kana males manni mare bulchisa motumana no harari agenda wambiro ratti mari kagesu murti da barsira meshale yala tajajila fayana no harri fo yusuf gargaran birri milona kuda shanit tilmamu dabile fayaf de kersi tasfame Meshalen yala hun baka presidenti nanno harari obbo Dinbadri argamanitti hospitala jugolifi bufatale fayyasa deti flataminiti jirani hamza isu ballina saketan udeisa Biroon fayyaa naannoo Hararii meeshaalee laaboraatoorii tajaajila fayyaa qulqullina isaa eeggatee waliin ga'uuf gargaaran kan birrii miliyoona 15tti bitame buufataalee fayyaa naannichaa 8 fi hospitaala Jugoliif arjoomee jira. Birichi deeggarsa meeshaalee laaboraatoorii kana bakka pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Badrii argamanitti dabarsee kennaafii jira. Sagantaa kanarratti kan argaman pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Badrii dhaabbileen fayyaa deeggarsi taasifameef meeshaalee kana sirnaan itti fayyadamuudhaan tajaajila barbaadamu akka kennuu danda'an xiyyeeffannoo itti kennuu qaban jechuun ergaa isaanii dabarsanii jiru. Meeshaaleen laaboraatoorii kun saamunaawwan garaa garaa yeroo tokkotti qorachuudhaaf kan gargaaran yoo ta'u, maashinoota keemistirii fi CBC jedhamuun beekamanidha. Meeshaaleen laaboraatoorii kun hospitaala Jugol dabalatee buufataalee fayyaa 8 naannicha keessatti argamaniif kennameetii jira. Sagantichi irratti ergaa isaanii kan dabarsan hoogganaan biiroo fayyaa naannoo Harree obbo Yaasiin Abdullaahi meeshaaleen kun hanqinoota laaboraatoorii buufataalee fayyaa keessatti jiran guutuu keessatti bu'aa guddaa kan qaban ta'uu ibsaniitii jiru. Yeroo itti aanus deeggarsii wal fakkaataan cimee kan itti fufu ta'uu hoogganaan kun ibsaniitii jiru. Hojiiwwan misoomaa fayyadummaa hawaasa naannichaa mirkaneessan babal'isuun yoo hojjenne jaan hoogganaan waajjira paartii badhaadhina damee naannoo Harree obbo Geetu Wayyeessaa. Paartiin badhaadhina naannoo Harree hojiiwwan misoomaa barbaachisaa 2017 naannichatti hojjetaman irratti waltajjii marii gaggeessaa jira. Ammaas Tigisti Ballataa bal'ina isaa kettaan hundeessiti. Paartiin badhaadhinaa naannoo Hararii hojiiwwan misoomaa bara baajataa 2017 naannichatti hojjetamuu qaban irratti waltajjii marii gaggeessee jira. Waltajjicha irratti hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Geetoo Wayyeessaa bara baajataa kana keessatti galii naannichaa guddisuuf fayyadamummaa kallattii hawaasaa mirkaneessuun piroojektoota misoomaa namoota irratti xiyyeeffatan irratti xiyyeeffannoon kan kennamu ta'uu ibsaniiru. Bu'aa jajjabeessaa misooma turizimii qulqullinaa fi dhaqabummaa tajaajila barnootaa fi fayyaa irratti galmaa'e cimsuuf xiyyeeffannaan addaa kan kennamu ta'us ibsaniiru. Misooma koriiderii naannicha keessatti socho'aa jiru cumii itti fufuun bifa magaalittii jijjiiruun alatti uummata naannichaaf madda dinagdee ta'uu danda'u uumuuf cimii itti fufaa jedhaniiru. Gama biraatiin magaalittiin karooraa fi sirnaan kan bulfamtu ta'uu hojiin ijaarsa seeraan alaa fi weerara lafaa irratti olaantummaa seeraa kabachiisuun qindoominaan kan hojjetamu ta'us mirkaneessaniiru. Hojii sagantaa ashaaraa magariisaa naannichatti eegalame ji'oota gannaa hafan keessatti cimii kan hojjetamu ta'us ibsaniiru. Hojiin oomishaa
fi omistummaa qonnaa guddisuun maaddii guutuu fi qonna magaalaa cimsuun bara baajataa kana keessatti cimee akka itti fufu hubachiisaniiru. Gama biraatiin nagaa naannichaa bu'uura cimaa irra kaa'uuf gatiiwwan obbolummaa fi tokkummaa sabaa guddisuu cinaatti olaantummaa seeraa kabachiisuuf ciminaan akka hojjetan ibsaniiru. Kennisa tajaajila hoggansa gaarii fi barmaa teeleekiraa sassaabdummaa hawaasni kaasa sirreessuudhaan kennisa tajaajila fooyyessuuf xiyyeeffannoo addaatiin akka hojjetanis hubachiisaniiru. Ji'oota gannaa keessatti hojii tola ooltummaatiin namoota dadhaboo fayyadamoo taasisuuf hojiiwwan eegalaman hoggansi xiyyeeffannoo addaa kennuu akka qabu hojiiwwan hordoffii fi to'annoo cimee itti fufuu akka qabus dhaamaniiru. Obbo Geetu Wayyeessaatti dabaluun hojiiwwan hawaasummaa fi diinagdee naannichatti hojjetamaa jiran haala qindoomina qabuun qulqullina hawaasaa hirmaachisuun hojjetamuu akka qaban cimsanii dubbataniiru. Waltajjii marii kana irratti hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannoo Hararii Obbo Geetu Wayyeessaa dabalatee hoggantoonni olaanoo fi giddugaleessaa naannichaa argamaniiru. Adeemsa ajandaa marii biyyaalessaa walitti qabuu keessatti jiraattonni naannichaa dammaqinaan hirmaachuu akka qaban ibsame. Koomishinii marii biyyaalessaa gayyaa 4 bara 2016 irraa eegalee naannoo Harariitti hojii ajandaa walitti qabuu ni eegala. Gabaasa kana agabaasaa keenya Heenoo Girmaatu walitti qindeesse. Alam Gammachuu immoo kan taanu dhiyeessiti. Koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa hagayyaa 4 bara 2016 irraa eegalee hojii ajandaa walitti qabuu naannoo Harariitti ni eegala. Koomishinarri koomishinii marii biyyaalessaa Itoophiyaa Ambaasaaddar Mahamuud Diriirii fi Dooktar Tagany Warqa Geetuu ibsa gaazexeessitootaaf kennaniin koomishinichi kanaan dura bakka bu'oota gareewwan hawaasaa garaagaraa naannoo Hararii keessaa filate adeemsa ajandaa walitti qabuu irratti akka hirmaatan qopheessuun isaa yaadachiisanii jiru. Ambaasaaddar Mahamuud waltajjiin ajandaa walitti qabuu koomishinicha hagayyaa 4 bara 2016 irraa eegalee naannoo Hararitti adeemsisu adeemsa bakka bu'oonni hawaasaa adda addaa paartileen siyaasaa bakka bu'oonni dhaabbilee fi waldaalii adda addaa bakka bu'oonni qaamolee mootummaa sadan dabalatee itti mari'atanii fi yaada ajandaa isaanii itti qopheessanidha. Walga'iin ajandaa walitti qabu koomishinichi naannoo Hararitti gaggeeffamu marsaa marii sanbata dhufu eegaluuf bakka bu'oonni hawaasaa fi qooda fudhattoonni adda addaa 1,000 ol akka hirmaatanis hubachiisanii jiru. Koomishinarri koomishinii marii biyyaalessaa Dooktar Tagany Warqa Geetuu gama isaaniitiin adeemsi ajandaa walitti qabu marsaa barbaachisaa bakka bu'oonni hawaasaa fi qooda fudhattoonni ajandaawwan dhimmoota bu'uuraa naannoo fi biyyaalessaa walii galtee irra ga'amuu qaban of keessaa qaban walitti qabuun marsaa barbaachisaa ta'uusaati kan ibsani. Jiraattonni naannichaa adeemsa ajandaa walitti qabu marsaa marii guyyootan jaaf walitti aansuun naannichatti gaggeeffamu irratti dammaqinaan akka hirmaatan affeeramanii jiru. Ejensiin waldaa hojii gamtaa naannoo Hararii dhaadannoo waldaa hojii gamtaa badhaadhina keenyaaf jedhuun sochii haaromsa waldaalee hojii gamtaa aanaa soofiitti jalqabsiise. Saganticha irratti argamuudhaan ergaa kan dabarsan hoogganaan ejensii waldaa hojii gamtaa naannoo Hararii obbo Milkeessaa Ahmad dandeettii dinagdee hawaasaa guddisuudhaan jireenya lammiilee fooyyessuuf waldaalee hojii gamtaa irratti ciminaan hojjechuun barbaachisaa ta'uu ibsan. Yeroo ammaa kana riifoormiin adda addaa gaggeeffamaa jiraachuu ibsuudhaan ejensichi waldaalee hojii gamtaa naannicha keessa socho'aniif deeggarsa barbaachisaa ta'e kan taasistoo immoo ibsaniiti jiran. Bulchaan aanaasoo fi obbo Ahmad Aliyyii gama isaaniitiin rakkoolee waldaa hojii gamtaa waliin walqabatanii kuudhaaf qindoominni cimoo akka qabu ibsaniiti jiran. Gama rakkoo hawaasa hiikuutii waldaaleen hojii gamtaa faayidaa guddaa waan qabaniif xiyyeeffannoon kennamuufi akka qabullee ibsameeti jira jechuudhaan gabaasaa keenya Diinee Mahammadiitu gabaase. Egaa daawwattoota keenya kabajamoo ammaan tan ammoo yeroo oduu biyyoolessaa irra geenyeetti jirra. Barri bajataa 2016 bara guddina Itoophiyaatti hofsiisne jaan itti aanaa ministeera muummee obbo Tamasgan Turuna. Oduu biraatiin mootummaan haala dhaabbilee jalqabaa sirnaan keessummeessuu danda'u ijaaruudhaaf kutannoodhaan hojjechaa jiraachuu ministeera innoveeshinii fi teeknooloojii Dr. Ballaxee Mollaan ibsaniiti jiranii Muheddiin Mukhtaar akkatti nu dhiyeessa. Bara 2017 bulchiinsa gaarii fi hojiilee nageenya irratti jijjiirama olaanaa fiduuf ni hojjetama jedhan obbo Tamasgan Turuna. Bara 2017 bulchiinsa gaarii fi hojiilee nageenya irratti jijjiirama olaanaa fiduuf
kan hojjetamoota ministeerri muummeetti aanaan obbo Tamasgeen Xiruunaan ibsan gamaagama raawwii bara 2016 fi karoora bara 2017 dhaabbilee raawwachiistota ministeera muummeef waamamanii gaggeeffamaa jira. Waltajjicha irratti obbo Tamasgeen Xiruunaa akka jedhanitti dhaabbilee raawwachiistota itti waamamtoota ministeera muummeerraa hojiin dhaabbilee biroo fakkeenya ta'uu kan irraa eeggamu ta'uu ibsan. Waltajjicha irratti dhaabbileen gabaasa raawwii fi karoora isaanii dhiyeessaa jiraachuunis eerameera. Mootummaan dirree istaartaapootaa sirnaan keessummeessuu ijaaruuf kutannoon hojjechaa jira jedhame. Mootummaan dirree istaartaapootaa sirnaan keessummeessuu ijaaruuf kutannoon hojjechaa akka jiru ministeerri inoveeshinii fi teeknooloojii Dr. Ballaxaa Mollaa ibsan. Qabiyyee labsii istaartaappii Itoophiyaatti dirree istaartaappii mijataa taasisuuf qophaa'aa jiru irratti mariin taasifameera. Galteewwan labsii istaartaappii qopheessuuf dandeessa waltajjiin agarsiisa istaartaappii fi waltajjiiwwan biroo irratti kan walitti qabaman yoo ta'u, balleen isaan ilaalchisuun qaamoleen dhimma ilaallatu waliin mari'atamaa akka jirus ibsameera. Mootummaan sirna hojmaataa fi hammattoowwan seeraa istaartaappotaan ittiin deeggaraman diriirsuuf hojiilee hedduu hojjechaa akka jirus Dr. Ballaxaan kaasaniiru. Hammattoowwan seeraa ijaarsi dirree istaartaappotaa ciminaan akka raawwatamuu fi bu'aa barbaachisu akka fiduuf qophaa'an irratti qaamolee dhimma ilaallatu waliin mari'achuunis gaarii taa'edhaniiru. Haala kanaan mootummaan dirree istaartaappotaa sirnaan keessummeessuu danda'u ijaaruuf kutannoon hojjechaa akka jirus ibseera. Wixinee sanirichaa galtee marii taasifame irraa argametti dabaluun qophaa'ee dhiyaate yaadni xumuraa itti kenname ministerichaan qaama dhimmi ilaallatu akka ergamuus ibsameera. Ministeerri inoveeshinii fi teeknooloojii fi daayireektarii olaanaan abbaa taayitaa gabaa kaapitaalaa Dr. Biruuk Taayyee dabalatee hooggantoonni olaanoo dhaabbilee lamaanii marii kana irratti argamu isaanii odeeffannoon ministeera inoveeshinii fi teeknooloojii biyyaalessaa irraa argame ni mul'isa. Lammiilee 2026 ol leenjisuun biyyoota garaagaraatti bobbaasuun danda'ameera jedhan aadde Mufariyaat Kaamil. Baatii adoolessaa qofa lammiilee 2026 ol leenjisuun biyyoota garaagaraatti bobbaasuun akka danda'ame ministeerri ministeera hojii fi ogummaa aadde Mufariyaat Kaamil ibsan. Raawwii karoora bobbii hojii biyya alaa gamaagamameera. Bara baay'ataa xumurametti muuxannoo horachuun bobbii hojii biyya alaatti lammiilee hedduu fayyadamtoota taasisuuf qaamoleen damee hundaan ga'ee isaanii sirnaan baachuu fi karoorfachuun hojiitti seenuu kaasan. Humna namaa leenjii gara biyyoota giddugaleessa baatti dabalataan gara biyyoota awurooppaatti bobbaasuu baatii kana keessa bu'aan galmaa'ee ta'uus akeekaniiru. Kenniinsa tajaajila qaqqabeessa saffisaa biyyoo akkasumas bobbii hundi mirgaa fi dirqama lammiilee kan eegsan akka ta'e gochuuf baatii adoolessaa keessa lammiilee 2026 fi 1995 leenjisuun gara biyyoota adda addaatti bobbaasuun akka danda'ames aadde Mufariyaat ibsaniiru. Dabalataan hojiilee eegalaman cimsuun qindoomina qaamolee dhimmichi ilaallatu gidduu gara sadarkaa yaalutti ceesuu fi carraa gabaa idil addunyaa madaalo sirnaan fayyadamuuf dhaabbilee leenjii sirnaan gurmeessuun leenjii qulqullina qabu akka kennan taasisuun barbaachisaa ta'us walii galamuu isaanii gama miidiyaa hawaasummaa isaaniin ibsaniiru. Hooggantoonni fi ogeeyyiin fayyaa fi faayinaansii biyyoota Afrikaa adda addaa 21 irraa walitti dhufan yaadannoo injifannoo aduwaa daawwatan. Hooggantoonni fi ogeeyyiin kunneen ministeera fayyaa Dr. Magdas Dhaabaa fi ministeer deetaa ministeera fayyaa Dr. Darayyee Dhugumaa yaadannoo injifannoo aduwaa kana daawwachiisaniiru. Daawwattoonni kunneenis qabsoo uummattoota gurraachaa isa dhugaa fi injifannoon isaa maal akka fakkaatu hambaalee yaadannoo injifannoo aduwaa keessatti daawwataniiru. Hambaan kun haala kanaan qindaa'e ta'uun isaa adeemsa guddina Itoophiyaa kan nutti mul'iseedha jedhaniiru. Walga'ii Itoophiyaa kan dhufan kanneen daawwannaa kanarratti argaman daawwattoonni sagantaa nyaata addunyaa fi dhaabbata fayyaa addunyaa biyyi bakka argama sanyii dhala namaa taatee Itoophiyaa bakka seena qabeessa akka kanaa daawwachuutti baay'ee gammaduu himaniiru. Hooggantoonni fi ogeeyyiin kunneen yaadannoo injifannoo aduwaa erga daawwataniin booda yaada kennaniin jijjiiramuun dagaleessa gama maraa magaalaa Finfinneetti galmaa jirus baay'ee isaan ajaa'ibuu himaniiru. Itoophiyaan bilisummaa ishee kabachiisuun akkuma uummattoota gurraachaa fakkeenya taate misoomaanis Afrikaatti fakkeenya ta'uu ishee kan hin oolleedha jedhan jechuun isaanii odeeffannoon ministeera fayyaa irraa argame ni addeessa.
Ega dawto ta khenya khaba jamo odu yero hana politik inde fanne de ani khanu fakati ti odu wajina fandi mamadin ture wanu dawot tenif galatoma sagan tale tv harri afawoli nemo turti gari.